Sudan gara barumsa wangeelaa guyyaa irratti dabarraa ijoollonni baay'inaan jirtanii uummannis baay'inaan tanaasoo hin taane bosona turtuu hin jeeqinaa garuu hin jeeqinaa saayilentii ta'aa dhaggeeffattaa yoo haalli intanaa ta'e garuu darbuun gachaa hin dhabu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhumaan gara barumsa guyyaa irratti dabarraa kan nu barsiisu Waaqayyoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Waaqayyoo abbaa keenya irra bulee nu barsiisaa. Isaan arraba isaan ittiin dubbatan anaaf isiniin immoo laphee taa'ee dhaggeeffatee firii sochooma 60 godhee dhaalti mootummaa isaatii ta'uu Waaqayyoo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u amma kallattiidhumaan gara abbaa keenyaatti. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoo ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo kan taatan Waaqayyoon kan jaallattan hunnis kan isin jaallatu sanbata barii kanaan mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaa Waashingtan DC jirutti qaamaan kan argamtanii akkasumas toora miidiyaa hawaasaatiin sagantaa keenya kan hordoftan hundumaa akkam jirtu akkam bultanii akkam yoo nageessan maqaan Waaqayyo keenya maqaan uumaa fi tiksee keenyaa Waaqa keenyaa dhaloota amma dhalootaatti bara baraan kan galatuuffatame nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa akka fedhii Waaqayyootti wangeelaa dubbifame waliin barannaa kan barsiisu Waaqayyoodha. Iccitii dhokataa ta'e kan ibsu Waaqayyoodha. Namni sababaaf dhaabbataa bakki nuyi irraa ka'umsa barumsa keenyaaf taasifannu wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 18 amma 24tti mata dureen barumsa keenya ammoo kan argamu wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 23 irratti jechuudha. Sanyii lafa gaariitti faca'ee kan jedhu sanyii lafa gaariitti faca'e inni kun mata duree barumsa keenyaaf. Egaa iccitii dhokataa barattoota isaatiif hayyoota jara amantaadhaan cimoo ta'aniif abbootii keenyaaf kan ibse iccitii isaa hunda keenyaaf akka nu ibsu waan barannu kanaan immoo laphee keenyarra bulshee nu hubachiisee firee 30 60 100 akka dandeettii keenyatti akka horannu Waaqayyo nu gargaaru. Sanyii lafa gaariitti faca'e wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 23 waa'ee sanyii waa'ee lafa gaarii kitaaba qulqulluu keessatti bakka baay'eetti arganna. Fakkeenyaaf wangeela Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 11 amma 15tti akkasumas ergaa qulqulluu Phaawulos gara Qorontositti erge boqonnaa isa jalqabaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 amma 7tti waa'ee sanyii waa'ee firee gaarii achirratti arganna. Kan biroollee tokko tokkoon amma yeroon keenya nu kennetti ilaalla. Jalqaba waa'ee sanyii yeroo kana keessatti akkamitti ka'ee ala jennu yeroon kun akka biyya keenyaatti yeroo gannaati. Yeroo bokkaan roobu, yeroo ganni bu'u, qotee bulaan yeroo midhaan mana isaa keessaa baasee ittiin facaasu, yeroo sanyii isaa lafatti dhangalaasudha yeroon kun. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo fakkeenya baay'eedhaan barsiisa. Alaa dubartoota bira dhaqu waa'ee bukootiin, waa'ee iccitiitiin akkasumas
gara qotee bulaala dhaqu waa'ee qonnaatiin, waa'ee fireetiin, waa'ee sanyii facaasuutiin alammoo jara dhukkubsatan bira dhaqu waa'ee dooktaraa akkaataa namni ittiin fayyuun bakkuma deeme sana waan jiruun fakkeenya godheetu barsiisa. Inni kun isiniif iccitii isa dhokate baruun isinii kennamee jira jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maaliif fakkeenyaan barsiistaa jettan jedhanii isa gaafatanii turan. Iccitii kan itti ta'ee alanni fakkeenyaan barsiisu hiikkachuu kan dadhaban namoota baay'ee turan. Namaa fi isa beekaadhaa fi isa qalbeeffachuu danda'uudhaa fi isa hubachuu danda'uu fi jechi lama jechi sadii hin ga'a. Isa qalbeeffachuu hin dandeenye, isa hubachuu hin dandeenye, isa ayyaanni Waaqayyoo irra hin bulle yoo guyyaa guutuutti odeessaa oolanuu waan keessaa qabatu waa tokko hin qabu. Kanaaf manni keenya qalbiin dhaga'u malee gurriin dhaga'u, qalbiin argu malee ijin argu jedha. Kanaaf qalbeeffachuu waan dhaga'an sana sirriitti hubachuu kan danda'amu yoo lapheen hubateedha jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barattoonni isaa ala isa gaafatan. Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 13 jalqabdanii ala dubbistanuu isin fayyuudhaaf, iccitii baruudhaaf, isa dhokate baruudhaaf isinii kennamee jira. Waa'ee sanyii kanaan walitti fidee ala jira barsiisu. Manni amantaa keenya ammoo yeroo bokkaan roobu sanyiin faca'u yeroo gannaa kana keessa barumsa kana akkanaan toora qabsiisteetu keessee jirti. Nama gammachiisa. Gati kanaa qotee bulaanis waa'ee qonnaatitti ka'eeti sirriitti hubachuu danda'a jechuudha. Isa kan ammaa keessan oola miti kunoo qotiyyoo koo gadhiiseen dhufe yoo amma maashiniitti immoo ce'e maashina koo dhaabbiseen dhufe mee Waaqan galateeffadha, Waaqan irratti kadhadha. Isan ba'ee isan bu'ee qotee itti facaasu Waaqayyoon abdadhee gombisaa baasee tanin facaase, manaa baasee facaase, Waaqan abdadhee lafa kana naa eebbisi, qilleensa baranaa naa eebbisi, bokkaa baranaa naa eebbisi jedheen facaafadhee jira. Yoo Rabbi naa galche immoo firee gaariin sassaabbadhaa jedheetu waan qabu sana lafatti naqaa jechuudha, biyyootti naqaa jechuudha. Eenyuun abdate? Waaqa isaa abdate jechuudha. Gatii kanaatiif Waaqni isaa immoo yeroo makaraa sanatti yookaan immoo yeroo midhaan sassaabuun ga'e sanatti firee gaarii, firee bareedaa akka isaa kennutti Waaqa isaa kadhata jechuudha. Midhaan mana keessaa fuudhee biyyootti makee facaasee jechuudha. Gatii kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo kanarratti akka qalbeeffannuuf waa'ee sanyiitiin, waa'ee wangeela Waaqayyoo, waa'ee jecha Waaqayyoo barsiise. Qotee bulaa tokkotu tureetu inni namichi qotee bulaan kun sanyii facaasuudhaaf sanyii isaa fudhatee dhaqee sanyii isaas facaasuu jalqabe. Sanyii isaa kun bakka adda addaa irratti facaafamee jedha. Inni tokko karaa irratti kan facaafame jira. Akka inni facaasee deebi'ee namni miillaan irra ejjatee deemeetu balleessa jala. Inni tokko immoo bakkuma dhagaa irratti faca'ee jira. Fireen dhagaa irratti faca'e kun simbirroon dhufteetu fuffunaannattee akka miqillee akka inni sanyii godhanne silumaa'uu dhagaa irra bu'eeti. Firee maalii godhata? Hundee maalii godhata? Akkamitti biqiluu danda'a? Kanaafuu qallabuma simbirroo ta'ee nyaata fi simbirroo ta'eetu hafe. Inni tokko immoo qoraattii keessatti biqile.
Qoraattii keessatti biqile kanammoo lafa gatii qabuuf biyyoon jalaan gatii jiruudhaaf biqileera. Akka isa dhagaarra biqilee yookaan akka isa dhagaarratti darbatamee yookaan isa karaarratti darbatamee sana miti biqileera, wal ba'ee jira. Haa ta'u malee akka inni wal ba'een qoraattii keessatti gatii biqileef qoraattiin sun isa hudhee qabee firee gaarii kennuu hin dandeenye. Kanaafuu inni afuraffaan biyyoo gaarii irratti lafa gaarii irratti mata duree barumsa keenyaas kan ta'e sanyii lafa gaarii irratti faca'e ta'e lafa gaarii irratti faca'e sanyiin kun yogguu kana gadi hundee qaba gatii ta'es walis immoo gatii wal biqileef firee gaarii firee 30 firee 60 firee 100 kennee jedheen jechuudha. Kanumatti meetu gaafanni biraa deemu barattoonni isaa dhufanii yaa gooftaa nuyi waa'ee mootummaa Waaqayyoo nutti himtaa, waa'ee isa lafaa kanaa miti isa samii nutti himta jennee utuu si yaadnu si duukaa buunu hojiin keenya illee takkaa qotee bulaas taanee hin beeknu. Ati immoo waa'ee qotee bulaa kana nutti himta nuun galleedhanii nuun gallee waan ati nuun jette maa inni nati lafa qotaa sanyii facaasaa inni kaan qoraattii keessatti inni kaan dhagaa irratti inni kaan karaa irratti inni kaan lafa gaarii irratti bu'ee jette kunnaan nuun gallee ittiin jedhanii isa gaafatanii. Maaliifuma iyyuu fakkeenyaan nu barsiistaa fuuldureedhumatti maa nutti himne ittiin jedhanii jechuudha. Abbootiin iccitii kana gaafa hiikanii barsiisanu wanti fakkeenyaan himame tokko hin dagatamu. Namni qalbii itti qabaachuu danda'a, hubachuu danda'a, irraanfachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyaan jara barsiise. Tokkos immoo karaa biraatiin firee dubbiin fireesee ijoon dubbii nama qalbeeffatutti himama malee gabaa hundumatti hin himamu. Kanumaaf isa beekuu fi akka irraa qalbeeffatu. Inni wallaalaan silaa wallaalaadha yootti manis isaan galuun rakkata. Isa kanaaf isa beekuuf ibsuudhaaf isa baruu hin dandeenye immoo caalaa akka inni qoratee bira ga'u akka inni irratti yeroo kennee maaliif isaan galu akka hin jenne Waaqatu isa uume. Namni yoo yeroo isaa kenne yoo sammuu isaatti kenne yoo ofii isaatti kenne Waaqayyo isa tokkoo kennee isa tokkoon dhawwatu. Garuu tattaaffii mataa isaa barbaada. Gatii kanaa beekuu yoo barbaade akka inni yeroo isaatti kennee waan qabu hundumaa itti kennee beekuu danda'uudhaaf iyyuu fakkeenya kanaan itti himee jara beektotaa fi hayyootaaf akka jaraa galutti isa wallaalaa immoo akka bitaatti galutti jedha. Inni wallaalaan Waaqayyo wallaalaa godhee isa nuumne. Nama tokkotu ture hojiina qaxaraa yaa abbaa keenyaa jedheetu paappaasii tokko bira dhaqe. Maal baratte? Kitaaba dubbisuu barattee taa'ennaan maal nyaadheen baradha? Hojiin qabu waan nyaadhu hin qabu hin barannee jedheen. Tole qiddaasee kana hoo edaloo kana barattee taa'ii jedhanii maali abbaa kooti maal nyaadheen baradha? Allakki hin baranne waan nyaadhee baradhuus hin qabu jedheen. Lallaba wangeelaa kana hoo barattee taa jedhanii lakki abbaa koo ana keessaa maal nyaadha waanuma nyaadhu dhabeen hojiin akka taraa jedhee san hin dhufe miti jedheen. Egaa waan nyaattu dhabdee yookaan kitaaba dubbisuu hin dandeenye waan nyaattu dhabdee edaloo eega hin dandeenye waan nyaattu dhabdee lallabuu kanas eega hin baranne ofii maal nyaatteetu akkana
doofoo taatee jedhaniini. Isaaf doofoo ta'uudhaaf maal nyaatte? Kanaaf barachuudhaaf namni hubachuudhaaf namni yoo yerootti kenne namni tokko uffata ofii isaatii uffatullee utuu hin qabaatin waan jijjiirratu utuu hin qabaatin iyyuu barumsa irratti xiyyeeffannoo kenna. Inni kun kenna guddaadha. Yoo ijoolleen kee akka jarree si xooran, akka nama ta'an, akka si fayyadanu, biyya fayyadanu, maatii kee fayyadanu yoo barbaadde ijoollee kee barsiifadhu. Kun karoora isa guddaa, investimentii isa guddaa, karoora fuuldureetiif kan ta'u ijoollee barsiifachuun, dhaloota barsiifachuun, qaramanii akka deemanu godhachuun kun baay'ee barbaachisaadha. Yoommoo kan waggaa 10 waa'ee gabaabaa kana yoo qabaatte immoo muka dhaabii firee mukaa sanarraa nyaatta. Egaa silumaa karoora namni hin qabu taanaan immoo homaa gochuun yoo irraan eegamu jechuudha. Karooruma iyyuu hin qabu taanaan karoora fagoo, karoora dhiyoo baafatanii deemuun keessumaa waa hubachuu akka danda'anuuf barumsi wal ga'uu danda'a. Barumsa ummataaf ga'uu danda'a. Yeroo ammaa kana keessa ijoolleen barachuunsee mirga namummaa keessaa isa tokko ta'ee jira. Yeroo ammaa kana mirgi namummaa addunyaa irratti eegamaa jira. Eegamaa hin jiru. Gaaffii guddaa, chaalenjii guddaa, qormaata guddaa jira. Namni lubbuu isaatiin jiraachuun mirga isaati. Kana jechuun namni hundumtuu eega dhalate amma karaa dhalate sanaan Waaqayyo fudhatutti jiraachuuf mirga qabaala jedhamu fedhii isaa malee meeqatu ajjeefama addunyaa kanarratti. Waan mirga barachuu miti, mirga waa hubachuu san argachuu miti, lubbuudhaanuu jiraachuu kan hin dandeenye addunyaa kanarratti raasamina keessumaa yeroodhaan ka'uun waan argaa jirru kana jira. Kanarra Waaqayyo nu haa eegu, maatii keenya nuuf haa eegu, biyya keenyas nuuf haa eegu. Maaliif? Waa qalbeeffachuun, waa hubachuun keessumaa yeroo addunyaan akkana raasamu kana keessa, waraanni yeroo adda addaa bakka adda addaa keessatti gaggeeffamu kana keessa Waaqayyo maal nutti ibsa? Akkamitti keessaa baanaa isa jedhu kana fa'a Waaqayyo yoo nu ibse malee kana hubachuun baay'ee rakkisaadha. Xaxaa shira addunyaa kanarratti deemu ala arginu haqaaf dhugaa addunyaa kanarraa eeguun baay'ee rakkisa gati ta'eef isa kana hubatanii yaa Waaqayyo si wayyaa sitti koloo gareen jiraa jedhanii Waaqatti of kennuun isa Waaqni isaa eeyyame sanaaf ta'a jechuudha. Maaliif Waaqayyo iccitii isa dhokataa yoo nu ibse balaa isa fuulduree keenyatti deemurraa akkaataatti miliqnu nutti agarsiisuu danda'a. Galanni isaaf haa ta'u. Akkaataa diinni ittiin deemu, akkaataa diiyaabiloos ittiin deemu, akkaataa seexanni ittiin deemu, akkaataa hafuurri hamaan ittiin deemu sana Waaqayyo nutti agarsiisee gaachana nu ta'ee irra nu dabarsuu danda'a. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf iccitiidhaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota isatti siqanii jiran sanatti ibsuudhaaf, namoota jarri kaan immoo silumaa yoo hubatan iyyuu sababa keessaa barbaadanii isa himachuu kan barbaadan turan. Sababni gabaan 5 isa duukaa deemuuf sababa 5 isaa oliif kan ta'uuf duukaa deema. Inni kaan barumsa isaa sana iyyuu hubateen hin dhaggeeffatu. Maal namichi kun akkam bareeda, maal namichi kun haasaan isaa akkam namatti tola jedhee haasaa fi dhaabbii hojjaa isaa sana duwwaa ilaalee kan duukaa deemus jira, kan duukaa yaa'us jira. Inni kaan immoo al tokko gatii baay'isee nyaachisuudhaaf, nyaatee quufuudhaaf waa'ee garaasaa rakkina yeroo isaa sana duwwaa laallatee kan isa duukaa bu'us hin jira. Inni kaan gatii dhukkubsataa maatii isaa keessaa baatee dhufeef dhukkubsataan sun fayyee fi akka ijaan argu kan barbaadee dhufus hin jira. Hundumtuu gaafa achii barsiisu waan qalbii isaa keessa jiru waan yaadu sana dhaga'a malee waan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jedhu sana hin dhaga'u jechuudha. Gatii kanaatiif jirri isaa akka dhaga'an taasifaman kun garuu qalbeeffannaa isaanii
waa'ee sanyii lafa gaarii irratti faca'ee kanatiyyuu itti himamee jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyoo. Isa kanarraa waan baay'ee hubanna. Inni kun waan baay'ee nutti hima. Wangeela irra dubbifame keessatti faarfannaa Daawitiin faarsaa Daawit boqonnaa 103 qoodduu 400 lakkoofsa 14 amma 15tti Waaqayyoo namaaf akkam waan nyaatamu biddeena kennuu akka danda'u ala baay'ee nutu fiigee nutu ba'ee bu'ee waan nyaatu ofii qopheeffata jennee fudhanna. Tattaafachuun hojjechuun miillamma namaa kennametti socho'anii harkamma namaa kennametti hojjetanii afaan namaa kenname sanaan nyaatanii garaachatti garaan nyaataaf dhalattee nyaata nyaatteetu galateeffatti. Nyaattu malee immoo sombiin hojjetu, onneen hin hojjetu, jilbiin hojjetu, ija arguu hin danda'u, gurra arguu hin danda'u. Gatii kanaatiif jarri kun hundumtuu kan qaama keenya Waaqayyo uume nagaadhaan akka hojjetanuuf nyaati baay'ee barbaachisaadha. Gatii kanaatiif nyaanni immoo yoo Waaqayyo nu qopheesse ta'a humna keenya duwwaadhaaf gatii tattaafanne duwwaadhaaf hin ta'u. Kan tattaafatee nyaachuu dadhabe meeqa jira jechuudha. Kan sassaabbatee jalaa bittinnaa'e meeqa jira jechuudha. Kanaaf faarfannaa Daawit keessatti biddeena isa nyaatamu waan nyaatamu lafarratti kan kennu yaa Waaqayyo si'ii jedha. Kan tussee isee lafarra deemtu isee ijaan mul'achuu hin dandeenye isee xiqqoo sana uumama isee xiqqoo sana hin tuffanne isa arba guddaa sanas immoo hin beelessine hundumaa akka nyaatee bulu kan taasisu Waaqayyoodha. Galanni isaaf haa ta'u. Beeladootaaf illee marga gaarii coqorsa gaarii kan kennu Waaqayyo akka ta'e yeroo isaatti hundumaa akka inni bareechuu asirratti dubbisna jechuudha. Taatee Waaqayyo nu godhu sanaaniyyuu Waaqaaf galata galchina maatiiwwan Waaqayyo. Inni kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yaaqoob boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irrattis akkasuma nu keessaa jireenya keenya jiraannuun Waaqayyo wajjin firee gaarii agarsiisuu akkaataa ittiin dandeenyu nutti hima. Lapheen keenya lafa gaarii sanaan yookaan lafa sanyiin irratti faca'e sanaan fakkeeffamu. Sanyiin ni jedhame sagalee Waaqayyooti. Lafa inni jedhame laphee keenya. Lapheen keenya lafa isa kamiidha? Inni jedhu immoo gaaffii tokko jechuudha. Lafti inni jedhamu lapheen keenya sanyii sagalee Waaqayyoo irratti faca'e. Sanyii irratti faca'e sana lapheen keenya akkamitti qabee jira? Akkasa karaa irratti boqotee namni miilaan irratti dhidhiitee sana moo akka dhagaa irratti sanyii dhagaa irratti boqotee simbirroon dhuftee funaantee sana moo bakka qoraattii sana keessatti bu'ee gaafa nachii biqilu qoraattiin sun hudhee isa qabee moo sanyii lafa gaarii irratti faca'eedha? Lapheen keenya isa kamiidha? Maatiiwwan Waaqayyoo filadhaa utuu jedhamne hundumti keenya sanyii firee gaarii lafa gaarii irratti faca'ee ofiin jenna miti. Ndee akkamitti anoo Waaqayyoon nan dhagaa waan inni naan jedhu ooti nan hojjedha. Kan hin mana kooti ba'ee waaqeffachuudhaaf as dhufe kan hin abboommii isaa nan eegadhee lawwuudhaan kadhannaadhaan of jabeessu lafa gaarii ta'uufanii lapheen koo lafa gaariidha malee akkamitti lafoota jara sanyiin irratti bu'ee firee kennuu dadhabanii sana ta'aa ofiin jechuu dandeenya ta'a. Egaa sakkana keessatti of ilaalla. Sagaleen Waaqayyoo eega nurratti faca'e laphee keenyatti faca'e sammuun keenya eega sagalee Waaqayyoo dhaga'e qalbiin keenya qalbeeffatee akka sagalee Waaqayyoo sanatti jiraachaa jirraayii inni jedhu sun isa jalqabaa jechuudha firee gaarii kennuudhaaf. Fedhii duwwaa utuu hin ta'in lafa gaarii dhala jennu sagalee Waaqayyoo nurratti bu'e sun
firee ammamii kennaa jira? Firee 30 moo 60 moo 100 amma dandeettii keenyaatti wal fakkaataa fidaa kan jedhu hin jiru. Firee wal fakkaataa oomishaa kan jedhu hin jiru. Biqilshaa kan jedhu hin jiru. Waan dandeessan akka dandeessi keessanitti waaqaaf galanna ta'u. Amma akka lubaattutu jedhamtanii akka lubaatti firee kennuudhaaf tattaafattu. Akka paappaasittutu jedhamtanii akka paappaasitti firee kennuudhaaf iyyuu tattaafattu. Rakkattu jechuudha baatanii buutanii ilaala. Akka monokseettutu jedhame qeesiin akka monoksee gochuudhaaf waan baay'eetu maatii isaa dhiisuu waan baay'ee dhiisuutu ijoollee isaa dhiisuutu isarraa eegama. Monokseen ijoollee gatii hin qabaanneef jechuudha seerri isaa. Achi immoo akka diyaaqoon immoo haala ta'u akkaataan inni fireetti fidu akkaataan ittiin hojjetu immoo irraa waan eegamutu immoo jira. Faarfattoota lataan immoo akkaataa kennaa faarfattootaaf kennamee sana jira. Kan tokko ta'uudhaaf hin danda'amu. Hundumtuu akka dandeettii isaatti jechuudha. Waan dandeenyu gochuudhaan tokko akka Maariyaamii obboleettii Alaazaar obboleettii Maartaa sagalee Waaqayyoo yeroodhaa yerootti dhaggeeffachuudhaan jireenya isaa fooyyessuuf kan dhama'u jira. Tokko immoo akka Maartaa waan yeroodhaaf immoo keessummaa ittiin keessummaa'uuf kan dadhabutu jira. Kennaan adda adda jechuudha. Kanaafuu hundumti keenya firee gaarii kennuudhaaf eessa kennaan koo kan jiru maal yoon hojjedhen iyyuu eessarratti yoon bobba'inu firee gaarii baasuu danda'a jedhee namni kennaa hafuura hawaasaa addaan baafatee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa kana yegguu hiiku namni inni karaa irratti fireen inni karaa irratti bu'e sun namicha sagalee Waaqayyoo dhadhabu imimmaan isatti dhufee gammadee keessi isaa bakka kana booddee asuma jiraachuun wayyaayyu sagalee Waaqayyoo na gammachiisa jedheetu ala faarfannaa dhaga'u ala lallaba dhaga'u qalbii isaa kenneetu dhaggeeffatee alachi balbala sanaa ba'u mana sanaa ba'u waan hundumaayyuu irraanfatee jireenya isaa duriitti isa deebi'uudha. Inni karaarra boqote. Inni lammataa dhagaa irratti immoo boqotee sanyiin dhagaa irratti bu'e sun iddan qabu gadi fagaachuu hin danda'u jalli isaa dhagaa gatii ta'edhaaf. Gati kanaan inni kun immoo sagalee Waaqayyoo dhaga'ee sagalee Waaqayyoo irratti faca'ee garuu sababuma adda addaa himachuudhaan keessatti fudhachuu dadhabee ilaalcha waa'ee adda addaa qabeenya isaatiif taayitaa hangoo qabu sana ilaallateetu sagalee Waaqayyoo kun gadi bu'ee firee godhatee biqilee sanyii gaarii kennuu hin danda'u. Asii achiin gaafa hiriyoonni isaatti dhufanu jara kana wajjin oolte ati yoomii jalqabdee akkana taate ala jedhanuun dhiisee kan keessaa ba'u. Inni qoraattii keessatti immoo fireen buute sun silaa marga qabaa biyyoo qabaa hin biqilaa biqileera. Haa ta'u malee garuu akka inni firee gaarii hin kennine hudhee kan isa qabu jira. Barmaatilee foonii kabaja foonii barbaachuu Kiristoosin dursuun jireenya isaa keessatti dhiisee waan foonii isaa ta'u ilaallachuu akka namicha waan hundumaa qaba waan hundumaa hiyyeessaaf bittinneessee kennee jira maal wayyaa nan tsooma torbanitti guyyaa 2 kadhannaas immoo nan dhiyeessa waggaattis immoo waan na barbaachisu nan baasa kurnoo koos nan baasa yaa gooftaa ittiin jennaan waan gaarii gooteetta waan tokko si hafe guutuudhumaanuu Waaqayyoo biratti
qulqullooftee kabaja argachuudhaaf ittiin jedheen inni maa innaan qabeenya kee qabdu sana gurguriiti hiyyeessaa firiiti na duukaa bu'ii ittiin jedheen mana na dhowwachuudhaaf ati amma kanaa dadhabeetanii fide ati tokkichaan gurguriiti hiyyeessaa kenniiti na duukaa bu'iidhaan jettaa jedhe namichi al tokko tokko hiyyeessa sooressi tokko na duukaa hojjettee kan siin jedhu jira waa'ee waaqayyoo kan itti himtu alatti itti himtu jechuudha akka qoraattii wanta isa qabee jiru sanatti isa hudhaa jechuudha yeroo kana sooressi mootummaa waaqayyoo galuurraa maaltu salphate gaalli limmoo keessa ba'uutu salphataa hudhee isa qabee jechuudha qabeenya isaa sun gadi kanaa noo jireenya keenya keessatti isa kamirra jirra ilaalcha adda addaa filoosofiin adda addaa beekumsa adda addaa barmaatileen adda addaa waan jalqabneerraa karaa waaqayyo nutti agarsiise see dhugaa kana qabannee akka hin deemne qormaata ta'ee akka qoraattii kanaa bitaan mirgaan dhufee akka firee gaarii hin baasne kan nu taasisu maaltu jira mee qalbii keessan qalbeeffadhaa laala isa kana mo'achuun nu barbaachisa jechuudha lafa gaarii yoo hin taane lapheen keenya lafa gaarii taasisuun nurraa eegamaa jechuudha inni lafti gaarii jalli isaas biyyoo qabaa kanaafuu akka sanyiin irra bu'een innis biqilchee firee gaarii gara walittis kan guddatu gara gadaanuttis kan guddatu firee gaarii isaa kenne maatiiwwan waaqayyoo firee gaarii baasaa jirraa jennee of gaafachuun baay'ee barbaachisaadha firee gaarii baasaa jirraa firee gaarii kennaa jirraa ergaa Phexros isa tokkoffaa boqonnaa tokko lakkoofsa 23 irratti lammata dhalachuun keenya sanyii baduurraa miti nuun jedha lammata dhalachuun keenya haadhaaf abbaarraa fooniin dhalanne lammata dhalachuun immoo akka wangeela Yohannis boqonnaa 3 irratti ibsamee Niqoodimoositti himee sana lammata dhalanne lammata dhalachuun keenya akka dhaloota isa fooniin dhalanne sanaa isa baduurraa miti nuun jedha isa baduurraa miti sagalee waaqayyoorraan kan ka'eedha bishaaniif hafuura qulqulluurraan ni dhalanne sun bishaan ijaan arginu sana isa irratti kadhatamee ittiin cubamnu sana jecha waaqayyoo sagalee waaqayyoo irra jira jechuudha sagalee waaqayyoo kun immoo jireenya bara baraa akka argannuudhaaf jechuudha jireenya bara baraa akka argannuuf lubbuun keenya akka hin googneef akka bishaan hin dhabneef maaliif beeloftanii maaliif dheebottanii lubbuu keessan miitu nuun jedha waaqayyo karaa Ermiyaasiitiin maaliif dheebottanii maaliif beeloftanii lubbuu keessan miitu karaa biraatiin muka balas isa nan dhaabeef anaaf gidduutti kottaatii mee firdii naa kennaa mee kottaatii natti murteessaa yookaan anarratti murteessitu yookaan muka balasa nan dhaabe sanatti murteessitu waa tokko yoon hojii koorraa hanqisee jiraadhe jedha Waaqayyo muka balasa kana fideen dhaabeedha utuun hin dhaabiin lafa sana xuruudhumatti hin qotee mijeessee waan lafa sanaaf barbaachisu bishaanii jalqabee fertilizer waan ittiin lafti suni firee gaarii kennuu danda'u itti kennee dallaas itti ijaareen dhaabe yeroodhaanis bishaan akka inni obaasu hojjetaan irratti ramadeef gatii kana hojjetaa irratti ramadee kana hundumaa irratti yeroo ko invest itti godheetan itti baaseetan muka balas kanarraa firee
balas argachootan iyyuu barbaadeedhe qotee bulaa ta'eetu Waaqayyotu nuun jedha. Fakkeenyaan nutti hima. Waa tokko irraan hir'isne gara keetii waa hir'atee jira yoo naan jettanii kottaa natti murteessaa jedhe. Anaaf balasa koo gidduutti kottaa, muka balasaa koo gidduutti kottaati natti murteessaa. Balasirma jenna miti. Muka balasaa yoon dogongoree jiraadhe, yoo waa tokko jalaa hir'isee jiraadhe, yoo akka qotee bulaa tokkootti waa tokko jalaa hir'isee natti murteessaa. Ammoo yoo waan gaarii hojjedheef waan hojjetamuu qabu hundumaa ammoo yoon hojjedhee jiraadhe, yoon ani hin balleessine immoo muka balas kanatti murteessaa jedhe. Ani waa tokko jalaa hir'isne, dallaa sitti ijaaree, bishaanis itti kenne, lafa sanaafis waan ta'u akka inni firee gaarii oomishuu danda'u waan barbaachisaatti kenne, dallaa sitti ijaaree namattis ramadee hin jira. Garuu yeroon barbaadetti firee gaarii irraan arganne. Maatiiwwan Waaqayyoo, utuu Waaqayyoo tokko tokkoon keenya gidduutti mee kottu mee ana moositu balleesse waan si jalaa dhowwee jira moo akkati lafa gaarii taatee sanyiin gaarii sirratti bu'ee firee gaarii kennuu dadhabdu kan taateef anatu balleesse moo situ balleesse kottu waliin muggunnaa nuun jedhee Waaqayyoo deebii qabnaa laata. Foon keenyan nu mo'ataa, yaada keenya yeroodhaan jijjiiramaa, qormaatni karaa adda addaatiin nutti dhufuu danda'a. Garuu amma dandeetti keetii firee akka hin kennine kan si taasisu, kan si qabee si hambisu maaltu jira? Tokkoffaa jireenya hafuurawwaa namoonni baay'een hafuurawwaadhaan jalqabu. Namatti tola. Mana Waaqayyoo keessa deddeebi'uun namatti tola. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uun namatti tola. Waaqayyoodhaaf galata galchuun namatti tola. Jireenya lafa kanaatii wajjin immoo ala wal ilaallu lafa kanarra jiraachaa jirra. Inni kaanis hin jiraata. Inni Waaqayyoon karaa biraa waaqeffatus jiraachuu danda'a. Inni Waaqayyoon jiru jedhuyyuu jiraachuu danda'a lafa kanarratti. Isa qulqulluudhaaf isa aduu baasa Waaqayyo. Isa cubbuu hojjetuufis aduu baasa Waaqayyo. Namatti murteessin jechuu isaati. Ana abbaan murtii, ati namatti murteessin waan sitti kenname sana, waan sirraa eegamu sana ofii keetii of danda'iitii ba'ii, of danda'iitii hojjedhu. Quba namatti hin qabin jechuu isaati. Ani isa qulqulluu irrattis, isa cubbuu hojjetu irrattis aduu nan baasa, bokkaan nan roobsisa. Murtiin kan gooteedha. Ala baay'ee akka qoraattii kan nu qabu keessaa inni tokko namni maal naan jedha jennee karaa dogongoraatiin karaan dhugaa hawaasa keessa la jiraannu of baruun waan gaarii hojjechuun, waan gaarii nurraa eegamu hojjechuun barbaachisaadha. Karaa biraadhaan garuu akka qoraattii kan nu qabu, firee gaarii akka hin baasne kan nu taasisu jira jechuudha. Keessi keenya Waaqayyo jira moo hin jiru? Waaqayyo na arga moo nan argu jennee utuu hin ta'in namni na arga moo nan argu jennee waan hojjennu jira. Namni utuu nun argin na argaaf na argee namni naannoo koo jira hin jiru hundura eenyuun nu wajjin jira? Waaqayyo nu wajjin jira. Waaqayyo maal jedhaa jennee bu'uura madaallii keenyaa sagalee Waaqayyo godhachuu qabna jechuudha. Firee gaarii kennuudhaaf. Bu'uuruma isaarraa, yaaduma isaarraa waan gaarii moo waan gaarii miti inni addaan baafachuudhaaf jechuudha. Maaliif adeemsi amantaa, adeemsi kiristinnaa keessumaa akkuma barbaadeedha laaqanii bu'aa argachuutu hin ta'in jalqabumaa yaada eebbifamaarraayyuu gara dhuma eebbifamaatti deemama. Gara hojii eebbifamaatti deemama.
jalqabuma masaatuyyuu qulqulla al tokko namoonni akkuma adeemsa addunyaa kanarraa walitti dhaanii walitti si'achi dhaaniitu eeguu danda'u. Karaa kiristaanaa garuu kana miti, karaa amantaa kana miti. Walitti buusanii bu'aa irraa argatu san argachuu miti. Karaan kiristaanaa jalqabumaa kaasee fedhii Waaqayyoo keessa jiraayi. Kun yaada Waaqayyooti, jecha Waaqayyooti jennee humna kan argannee ittiin kakaanee hojjennu isa ta'uu qaba jechuudha. Jireenyuma mataa keenyaas yoo ta'e yoo of gowwoomsine malee namoonni baay'een of gowwoomsu. Maaliif of gowwoomsanii jiraatu ala jennu sababa baay'ee qabu. Al tokko immoo gowwoomanii isa ta'u of dhiisanii isa ta'u achi keessa eegagalanii booda gara sammuu isaaniitti gara laphee isaaniitti deebi'uudhaaf firee gaarii kennuudhaaf lafa gaarii ta'uudhaaf kaffaltii jarri kaffalanu baay'ee. Eega iddoo baay'ee deemanii dhiiga namaa dhangalaasan. Eega sobaan haqaa dhiisanii murteessan. Eega walitti buusanii keessaa waa buufatanii nyaatanii booda kallattii sanarraa gara Waaqayyootti deebi'uun baay'ee jara lakkisa. Kanaaf jalqabumarraa ala deemnu adeemsi keenya Waaqayyoon kabajaa sagalee Waaqayyoo keessatti egaa abboommii Waaqayyoo keessatti eegaa deemuun barbaachisaa kan ta'e jechuudha. Maatiin keenya wangeela yoo barachuu dhabaatan, kitaaba qulqulluu kana dubbisuullee yoo dhabaatan, safuu qabanii ijoollee isaanii gorsu hamaarraa akka of eegan ijoollee. Karaa kee gufuu akka hin qabaanne, qulqullaa'aa akka ta'u. Ijoollee keessaniif hawwaa jirtu. Maatii keessaniif hawwaa jirtu. Abbaan manaa haadha manaadhaaf hin hawwaa. Haati manaa abbaa manaadhaaf hin hawwiti. Obbolaan obbolaadhaa, obboleettiin obboleettiidhaa hin hawwinaa. Waan gaarii fuulduree keenyatti. Moo garuma baasetti si'a baasu jennee gadhiisnaa, isa baasu jennee gadhiisnaa. Firee gaarii kennuudhaaf jalqabuma bu'uurarraa, daa'imummarraa yoo Rabbi namaa kenne inni kun waan guddaa. Kanammoo ala jennu al tokko ijoollummaadhumaa ka'ee deemee achi ga'uu barbaachisamu akka hin jenne Fayyaataa Zayamaan namicha immoo jedhamu isa immoo yaadan hojii Waaqayyoo ajaa'iba. Umurii isaa attummaa irratti kan oolu, saamuu irratti kan oolu, waan gaarii waan tokko kan hin qabaanne Fayyaataa Zayamaan inni jedhamu sun. Inni mirga gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannifame sun. Hojii waan tokko mootummaa Waaqayyoo sanaalchisu waan tokko hin qabaanne garuu hubannaa taatee fannoo irratti fannifamee hiriyaan isaanii shiftaan inni tokko karaa bitaatiin inni immoo karaa mirga Kiristoosiin fannifamee Yesuusiin fannifamee taatee naannoo isaa sanaa hubate. Al tokko taatee naannoo keenya jiru hubachuun nu rakkisa. Maal akka ta'aa jiru iyyuu hubachuun nu rakkisa yoo Waaqayyo nu ibse malee. Namni kun taatee yeroo sana jiru hubateetu kan inni jedhe waanuma muraasa jechoota muraasa duwwaa jedhe hiriyaasaa isa gara bitaa fannifamee jiru sanaani maal namicho ati fannoo kana irratti fannifamtee iyyuu ammeenya yaaduun dhiistu du'aa deemaa jirta fannifamtee jirta kana booda du'aatu sirratti murtaa'e gara du'aatti deemta akkasuma iyyuu deem taateetu ammeenya kana afaan kee haasa'uurraa akkamitti boqochuu dadhabde miilli kee bismaaraan dhaamee harki kee bismaaraan dhaamee fannoo irra fannifamtee jirta namicha kana akkamitti arrabsitaa ittiin jedhe hiriyaasaa ifate hiriyaasaa gorse isa booda gara walakkaatti immoo laaleetu Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa jedheen mootummaa keetti yeroo dhuftu na yaadadhu ittiin kanuma kadhannaan isaa kanuma jechuudha. Firee gaarii isa balleessee jiru obboleessa isaa sana waliin saamaa ture sanatti ifateetu karaa gaarii irra akka inni deemu itti beetu ofii isaatiin immoo dafee karaa hamaa sanarraa karaa isa baasutti
kadhannaa xumuraa carraasee xumuraa isee foon isaa lubbuu isaa irraa addaan ba'uuf jirtu sanaan yaa gooftaa mootummaa keetiin yeroo dhuftu na yaadadhu nama gammachiisa dhuguman siin jedhaa arra na wajjin mootummaa koo keessa jiraattattiin jedheen qophoofnee jirraa laata hundumti keenya arra akka mootummaa isaa wajjin jiraannutti yaadnee firii gaarii kennaa jirraa inni jedhu hunda keenya nu ilaallata maatii keenyaaf ijoollee keenyaaf ummata keenyaaf addunyaa kanaafis maaliif addunyaa kana bulshaa jedhee Waaqayyo nutti kennee jira waan hamaa deemu laallee kun hin barbaachisu sirraa'uu qaba jennee waan humni keenya danda'e gochaa jirraa angara kootiin gochaan jiru addunyaadhaa yeroo ammaa waraanni itti gaggeeffamee dhiigni dhangala'u daa'imman balleessaa isaanii malee gaafa boombiin itti darbatamee du'u misaa'iliidhaan reebamanii maaloo daraa jennee iyyinee dhaabbisuu dandeenye waraana addunyaa kanarratti akkana waliin deemaa jiru bakka adda addaa irratti dhaabbisuu utuu dandeenye keessi keenya kan uumamneef waan gaarii kana hojjechuudhaaf garuu kana gochuu hin dandeenye humna dhabne keessi keenyas qophaa'an taane nuyis immoo fakkeessee bulaa taane ilaallee bulaa taane haqni dhugaan nurraas fagaachaa sodaan immoo nu liqimsaa deeme fuulduree keenyatti utuu ilaallu murtiin dabaa murta'a murtii dabaa sanaatiin haadha hiyyeessaa ilma hiyyeessaa ajjeefamaa du'aa qabeenyi isaa saamamaa qeesaatii buqqaa firii gaarii akka baasinuuf silaa kun hin ta'u murtiin kun dabaa jennee bakka hundumatti waan gaarii hojjechuudhaaf uumamne garuu maatiiwwan Waaqayyoo akka qoraattii sanaa lafa qoraattii firee qoraattii sana irratti biqilee sana waan laalsha foonii kanan nu qabaa yoo kana immoo taane abaluudhaaf yoo kana jenne abaluun humna qabaa humna isaatiin anaanuu kana na godhaa jennee sodaanna kanumaaf firee gaarii nurraa eegamu sila akkuma jenne akka humna keenyaatti amma dandeenyetti amma nu ifetti amma hubannetti firee gaarii nurraa eegamu sana kennaa jirraa la jennu an akka kootti kennaa jiru waan baay'een nurraa eegama maatiiwwan Waaqayyoo firee gaarii firee 30 60 100 agarsiisuudhaaf waan baay'een nurraa eegama isa baay'een irraa kennametti immoo baay'ee irraa eegamaa jedha maatiiwwan Waaqayyoo obbolaa gidduutti wal diddaa ta'ee deemamu dhaabbisuudhaaf silaa kan adaraa jennee madaallii sagalee Waaqayyoo godhannee dhaabbachuu dandeenya nu jara amantaa qabna jennu itti gaafatama dachaan nurra jira isa kana gochuu hin dandeenye addunyaa kana soogidda taanee addooftuu addunyaa kanaa jijjiiruu hin dandeenye isa kana ala ilaallu isin amma dandeessan shaakalaa jirtu isa amma dandeessan hojjechaa jirtu galata guddaa qabu angaruu akka kootti ofiin gaafadhu rafiitii na dhowwa boqota na dhowwa biyya amantiin harkisan 98 amantiidhaan ummanni see amantii qaba jedhamu biyyi keenya illee maal keessa akka jirtu gaafa ilaallu amantiidhaan deemuun saba keenya rakkoo keessaa baraaruun
biyya keenya gara nagaatti deebisuun addunyaa kanaaf waan gaarii ta'e hojjechuun sanyii lafa gaarii irratti bu'ee sanaa ta'uudha. Kan dhamaatanu, kan dadhabdan itti fufuu qabdan. Maqaan keessan xuraa'uu danda'a. Garee abaluutii jedhamuu dandeessan garee Waaqayyoo ta'a. Nagaa buusuu irratti, isa dabee jiru sirreessuu irratti, isa wal didee jiru araarsuu irratti, isa beela'ee jiru nyaachisuu irratti, isa godaanee jiru qe'eetti deebisuu irratti, isa ajjeefamuudhaaf murtiin dabaatti murteeffamee hidhaa keessa jiru baasisuudhaaf, isa godaanee jiru qe'eetti deebisuudhaaf waan hojjettan itti fufaa. Namni waan adda addaa jechuu danda'a. Fireen gaariin isa kana akka qoraatti ta'ee yoon kana godhe kanammoo naan jedhu jettee sodaatta taanaan firee gaarii kana baasuu hin dandeessu. Firee lafa qoraatti qabu sanarratti biqile taana. Hin sodaatin waan hafuurawwaadhaan hojjettu. Waan Waaqayyoo irraan argadha jettee hojjettu sana harka kee sassaabi. Harka kee boodatti hin godhin. Waan jalqabde sanatti fufi. Isa keessaan eebbi Waaqayyoo mana kee gala. Isa keessaan firee kee amma dhumaatti ilaalta. Ati madaaluu dhiisuu dandeessa. Firee 30 moo 60 moo 100 kan si argu jira. Waaqayyoo si arga. Amanamummaan kee Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jireenya kee keessatti Waaqayyo adursu. Qotee bulaan sun sanyii isaa baasee gootaraa keessaa nyaata ijoollee isaa, nyaata maatii isaa baasee biyyootti walitti maku, kan inni abdatee biyyootti walitti makee facaasu eenyuun abdateetu? Waaqayyoon abdateetu. Gatii kanaa nuyi hojii hafuurawwaa ala hojjennu nama kaanirraa waan nu deebi'a jennee yaadnu yoo ta'e thank you illee siin jechuu dhiisuu danda'a namni sun. Maal amma kana dhama'ee moo amma kana hojjedhee moo thank you illee akkamitti natti hafe galatoomi akkam naan hin jenne jettee haaruu dandeessa. Isa booda eegammaa mana dadhabee thank you nutti baay'ate kan maaliif nama haaree jettee dhiisuu dandeessa. Akka boodatti harkifachuu dandeessa. Kennaa kee dhabda jechuudha. Jalqabuma Waaqayyoon argitee malee nama fuulduratti galata fudhachuudhaaf hin godhin waan hafuurawwaadhaan hojjetu. Fireen inni guddaan isa Waaqayyoo dhoksaadhaan si kenne sana, si godhe sana, atis immoo Waaqayyoon akkasuma utuu namatti illee hin dhoksaadhaan hojjedhu sin jedha. Ayyaanni kee akkatti gammaduuf, ayyaanni Waaqayyoo sirra jiru sun akka galateeffatamuuf, simboo akka argattuuf. Kana malee akka allaatti muka irratti boqottuu dhabdee taati lubbuun keenya jechuudha. Asii achi balaliitee lafa boqottuu dhabdi lubbuun keenya. Waaqayyo irratti yoo boqochiiste garuu boqota gaarii argatta, galatni isaaf haa ta'u. Kottaa boqodhaa kan inni nuun jedhee nu waameef kanaafi firii gaarii akka baasnuudhaaf maatiiwwan Waaqayyo. Lapheen keenya lafa gaarii akka ta'uudhaaf sagalee Waaqayyoodhaaf. Gaarummaaf garraamummaa Waaqayyo amala akka godhannuudhaaf. Isa kana keessatti jarri immoo lapheen keessan akka dhagaa ta'e hin gaddinaa, kattaa keessaa bishaan baasuu danda'a Waaqayyo, galanni isaaf haa ta'u. Ani hin dandeenye jettanii hin gaddinaa, sammuun keessan yaadu. Yoo kuftanii jiraattan illee abdii hin kutinaa. Kattaa keessaa ati saba Israa'eliidhaaf bishaan baastee jirta karaa Museetiin. Lapheen koo akka kattaa yoo cime illee ati suma akka kattaa cime kana keessaa iyyuu bishaan baasuu dandeessa. Jedhaa banitti godhadha Waaqayyo. Taasisuu danda'a. Gammoojjii keessatti Waaqayyo waan raajii taasisa. Waan sammuu namaa hin yaadne taasisa. Rakkinni keenya iji hafuurawwaa keenyaa ayyaana keenyaan iji ilaallu nu jalaa
laafeetu dadhabeetu ilaaluu dadhabeetu ija foonii keenya duwwaa argaa. Iji foonii immoo waanuma foonii argaa. Iji foonii immoo waan amma arguu danda'u sana duwwaa arga. Waan foonii duwwaa waan hafuurawaa arguu hin dandeenye. Kanumaaf qormaata adda addaa nutti dhufu sanarra ceenee waan hafuurawaadhaa waamamne kana hubachuu dadhabnaan jireenya hafuurawaa keenyaa in gufata. Gufachuun sammoo eega jalqabne inni isa ammoo ala jennu isa caalaa utuun jalqabne iyyuu amma nu wayyutti guboo isaatiin mannee nu godhatachuudha seetan. Kanarra Waaqayyo nu haa eegu. Baay'ee jira tokko tokkoon firee gaarii kennuu utuu danda'anii akka Musee, akka Abrahaam, akka Eeliyaas, akka Eelisaa firee gaarii kan kennan qulqulluu Phaawulos yoo argitan utuu firee gaarii gara kennuutti hin dhufiniin dura inaaffii sagalee Waaqayyoodhaaf qabuu fi Kiristinnaa faana bu'eetu adamsaa ture. Dhumarratti ala booji'amu yaa gooftaa koo jedhee gaafa booji'amee ati eenyu jedhuun innati faana buutee adamsaa jirtu ana Yesuus Kiristoosidha. Adamsuu kana yoo itti fufta ta'e miilli kee qara sibiilaarra dhaabbatee jira. Gatii kanaas qara sibiilaarra immoo ala dhaabbattu ittuu miilla kee keessa wal lixaa deema malee ittuu si miidhaa deema malee waa tokko mo'achuu hin dandeessu hin jedheen. Yaa gooftaa koo jedhee harka kennate isa booda amma Yesuus Kiristoosidhaaf gadi gombifamee amma mormi isaa irraa muramutti jechuudha. Rakkina baay'ee magaala keessa galee guuboodhaan amma magaala keessa dhoksanii isa baasanutti mana hidhaa keessa magalutti isa waame sana argee jabaate jechuudha maatii Waaqayyo. Phexrosis fakkeenya baay'eetu naannoo keenya marsee jira firee gaarii kennuudhaaf jechuudha. Kanaaf inni nu waame akka firee gaarii kenninuuf nu waame. Waan gochaa jirru waan gaarii ta'e Waaqaaf jennee waan hojjennu cimsinee itti fufuu qabna jechuudha. Tarii jechaa deemuun barbaachisu amantaa keessa. Tarii jennee yoo ofitti himna ta'e tarii ta'uu dhiisuu danda'a. Tariin ta'a tarii dhiisuu danda'a jenna jechuudha. Hin dadhabna jechuudha. Kan amantaadhaaf hin godhe Waaqaaf hin godhe jennee waan hojjennu hojjennee deema. Isa kanatu humna nuu fida. Isa kanatu firee gaarii akka baasnu nu taasisa. Kanaaf maatiiwwan Waaqayyoo tokko tokkoon lafa firee lafa gaarii irratti bu'ee kana kaasnee yegguu laallu waan baay'ee hubachaa deemuu dandeenya. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 8 irratti waa'ee firee jireenya barabaraa kan qabu kan waamamneef firee gaarii jiraataa barabaraa ta'uudhaaf waamamneef jirra. Gatii kanaatiif eessa akka waamamne maaliif akka waamamne maaltu akka nurraa eegamu firee akkamii akka nurraa eegamu immoo kanaan hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf Waaqayyo abbaan keenya sanyii sagalee Waaqayyoo laphee keenya lafa gaarii irratti bu'ee nu taasisee waan nutti ibsee waan baranne firee 30 60 100 akkuma dandeettii keenya akka baasnu Waaqayyo nu gargaara. Jireenya furawwaa keenyaatiin wal qabnee wal jabeeffannee wal utubnee namoota amantaa isaaniitiin shakkanu gara amantii qajeelaatti finnee waan dogongora ta'e sirreeffannee waan balleessaa ta'e akka nutti hin deebine taasisnee waan gaarii Waaqayyoo argannee tokko tokkoon keenya lapheen keenyas gammadee maatiin keenya gammadee biyya keenyaafis addunyaa kanaafis waan gaarii akka hojjennu Waaqayyo nu gargaara. Kan na barsiise maqaan isaa ulfaatu.
Hai Waaqa nu barsiifatee Waaqa nu gorfatee galanni guddaan haa ta'u. Akkasuma abbaan keenya wangeela keessaa caqasanii akka gaariitti nu barsiisaniiru. Waaqayyo sagalee jireenya sana dhageessisu. Sagalee jireenya sana dhageessisu. Sagalee jireenya sana dhageessisu. Waaqayyo kan nageenye lafee keenya keessaa nu bahu. Ifama. Egaa waan hunduma isaa dhageessaniitu torban darbees akkasuma barattaniitu turuutti isinii galee yookaan beektu jennee fudhannaa sirra ta'e jechuudha. Kan hunduma isaa kan nuuf godhee Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u.